siyaasa fayyadamee kennaan keenya fannise waan dhufuun beeku namni waan tarii haqqise tokkummaan keenya jedhaaf dhukkuba yoom raffise wal nu dhabsiisuu fedhaa hadhaa gannu lakkise tokkummaa keenyatu barrizqii irraa hambise nurraa lafti bal'achuu jaran lafa dhibbise kanaafuu karaa dur beekuu narra nutti dhimmise mallaqa duraan nurraa saamee walit cimmise qabatee warra gokkee biran tarree nyaachise amantii miti jarri kanaaf jibbaachise dhimma siidhaaf amantii mee maaltu wal qabsiise amantiin seera mataasaa qaba kan rabbiin nu diriirse ajanda addaa qaba maaltu kana walichiise wayyaanee fi gantoota ka biyya wal ficcisiise rabbiin nu agarsiise beeyne tooftaa isaanii galle kunoo gammadaan injifannoodhaanii yaa jarri narra amantiif diina wajjin nu bahe osoo dinni amantiin jirri lafumaa ka'e akkuma kalee har'aas irree naftanyaa ta'e diini nurra deebi'uuf mala kana nu dhahe yoo ummanni wal qoode amantiin gargar bahe gidduu hiree baafachuu ummata waliin dhahe kaleellee barkanumaaf lammiin keenya buqqa'e ollaan waliif buusanii rasaasnitti dhukaa'e akka gaafa ummanni tokkoomee haqaaf ka'e jarri shiruma dhadhu takkaame ungattaa'e ta'usumni saamtotaa tokkummaan bittinnaa'e ummanni qabsoo isaa itti fufee milkaa'e galanni kan rabbii fi kun waasiin nu gahe ammallee isa qabnaa mootii hundaa ol ta'e lammiin keenya ol ta'e tokkoomee falmannaanii galle kun gammadaan injifannoodhaanii hin sodaatinaa ammas dubbiin ganaa nu hafaa ka itti rafan silaa halkan guyyaa yoom rafa as geenne amma booda duuba deebi'uun fafa jabaadhaa qabsooteenna kuman keenne lafa qabsaa haallee yoo du'e qabsoon ittuma fufa suutumaan qulqullaahaa jirjiiramni ni dhufa qabsoon ummata Oromoo duras geettee kukkufa amma kaatee dhaabattee diinatu jala kufa walitti dhamaa kaayoon tokkummaadhaan wal sufa ammallee kan raaftee jabaadhaa itti cufa sodaa jaraa gaddufa ol ka'aa gootummaanii galle kun gammadaan injifannoodhaanii kadiinan ummoosisee duraanuu fayyaalummaa kanurra tursiisammoo sandaran wallaalummaa lamaanuu nurraa kaatee amma yeroon qarummaa bakka teettuun argattu amma booda gabrummaa yookaan hin dhumna malee jiraannu bilisummaa bakka jirtan hundumaa jabeessaa oromummaa bakka dhukkubni tafee kaanee baafna tokkummaan wallaahi amma booda keenyuma olaantummaan nuttiin deebitu lamoo rakkoon kooluu galtummaa jarra meeqa namni keenya kaan hidhamee tumamaa kaan biyyarraa baqatee deemee galaanadhuma dhima miidhama namni teenna keessan adduma laman miidhamnu lamuu lammiin biyyumaaf dhuma reeffallee taatun dhabnu ka awwaalatunuma teennee biyya keenyaaf lollaa hin deemnu lamu amma haqa keenyaafis falmaa jabaannee tokkummaanii galle kun gammadaan injifannoodhaanii isinin jirjiiramin ufeeggadhaa ilaalchi nurra deebi'uun malaa sirni irree bitaachi amanteen nu qoqqoodee nu ofuufa siifachi ammallee ta'an jiru afaan banaarana achi kanaafuu miliyeenan godhama aragumaachi warra harkuu ilmamoo gantoota sabaa wajjin biyya waliin buusaaraa deeme badda gammoojji kanaaf rakkoo uumamee furuudha qabna wajjin mootummaa fonqolchuudhaaf deemamaa jira gochi dura dhaabbadhu oolchi siyaasaaf tokkummaanii galle kun gammadaan injifannoodhaanii jara kallattii kanaan deeminan karaan hin baasa hooggansa irra turan duraan beeku siyaasa mallaqa duraan saamaan gantootatti facaasa warra harka baratee nu keessaa qabu caasa kanan mallaqa nyaatee biyya fixe rasaasan amantii fakkeessanii waliin boosu hawaasa kana nu harka jira jabaan nu dhawaansa tokkummaa jabeessee cuqqaaluudhaafaansa gantoota irratti duulla akka jedhu karaansa malee amantiidha wal qoqqoonne nu cabsa jajjabaadhaa kunnaamsaa dura fee gowwummaanii galle kun gammadaan injifannoodhaanii duraan seenaa dubbachuu karoorri jalqabame jidduun rakkoon argamnan dubbachuudhaaf dirqame ammas kitaaba tokkon argee ka seenaadhaan guutame kitaaba seenaa dhugaa qofarratti barreeffame akkatti duraan diinni biyya keenya zallame tee duroo sirraa qabe waan nurratti hojjetame laale yeroo dubbisuu keessi kooboo je'ame hunda dubbachuu yeroo waa xiqqoon hayyame yeroon qabu xiqqaannaan fuul duratti baallame seenaa jalee
jalanqoo faarratti barreeffame arsii fayoom dubbadhee kaarma afarki cirame gaafa aanol irratti gochaarra aji argame ras dargin araara jedhee sobe ummata waame ummanni kumaatamaan achi wali qabame araara dhugaase arsii walitti dhaame meeshaalee dhiisee bahee dhugaase sobame booda irra uraanaan gara hundaan marfame harama farkarraa jiruuf biloomni qopheeffame kallattii tokko qofaan namni itti godhame ummanni akka achi yaa'u takka takkaan dirqame nam 3,000 irraa harma farki cirame hawwota keenya irraa harma mirgaa cirame abboota keenya irraa harka mirgaa cirame yoomnifame waan raajiit hojjetame mukkeen naannoo san jiran gubbaatti fannifame kaan mormumaa isaanii irratti cirame gaddirame gootummaa jaraa isuuf kun hundi raawwatame meessa jira jettuu sabna kanan miidhame kadhiifama namaa godhuu kun itti raawwatame kanuma wajjin har'a nageenyi maa dhabame shankaleessaa suni har'amaaf dagatame sunan qase har'allee shirrimaaf nuttadhame wayyaane yoo hojjatte jarrimaatti makame mafdiina walii galee nurratti ijaarame maaqabiin addaa maaliif uummatarra kaayame yeroo tokkummaan buluuf waadaa walii galame mootummaan akaarra biyya keessaa filame eeltiraaf Itiyoophiyaanu walitti araarame gochaa sadhinaa kuni maaf nu keessaan argame ka itti wareegame bilaashaa lubbuun qaalii tarkaanfiin diinni qabu yeroo ammaa kanatti shira mallaqaan tatuu deemee bakka bakkatti hayyoota fixuudhaaf as keessa alkallatti saba kamuu haa ta'u nama yaadu biyyatti barbaadanii fixuudha akka kaayoo jaraatti injiinar Simanyoo Baqqalaa laala akka fakkeenyaatti ajjeesan dhokatanii finfinnee keessatti kanaafuu nan dhaammadhu jabeesse hawaasatti wanni takkallee hin toltu beekaa hayyoo dhalatti kanaaf jarri hayyoota fixuurratti hiyyeeffatti ammoo gantoota irraan akkaataan ijeeffatti nuti kaduuloo qabnu dursa gantoota irratti qulqulleessuuf keessa baadiyyaa magaalatti dildila jaraa kutuu qabna tattamatti rabbiin gargaarsifannaa wallaahi salphatti